إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbi baatii Ramadaanaa tana, baatii khayriidha, baatii akkaan gartee khayriin akkaan keessatti gartee bu'aa guddoo qabdu. Obboleeyyan, duuba mee baatii tana gartee jabaannee namayyu gartee waan beekurraa wal yaadachiisuun barbaachisa. Obboleeyyan keenya, duuba haalli gartee addunyaarra deemu kun haala hedduu gartee nama sodaachisu, haala hamaa haalli kun nutii kuniif dagannee, lubbuu teenya dagannee, waan uumamneef illee wallaallee, akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee: "Walaa takuunuu kalladhiina nasu Allaha fa'ansaahum anfusahum." Nisyaanullah, Rabbiin dagannee, jiruu teenya waan keessa jirru wallaallee, hanqa namni kun gartee akkasan tahaa biyya faranjii tana keessatti namayyuu dargaggeessi keenya kunis waan godhuus wallaalee, namuu dhalaa faranjii tana gartee dubra kawaajaa joorjii kana kunoo ta rifeensi mataan banaa harka qabatee fuudhaa fi heeruma jee tanuma arge fuudha. Maal keessa akka jiruuf hin beeku, maaliif akka isii fuudhu hin beeku, mustaqbala isaarraa hin beeku. Niin islaameessaa fi maarreen hin jirtu. Dargaggeessi keenya waan keessa jiru hin beeknu, nuti waan keessa jirru hin beeknu, haalli keenya waan keessa jiru hin beeknu. Akkaataan keenya duuba hedduu nama naasisa. Akkaataan keenya hedduu nama gaddisiisa, nama naasisa. Haa ta'u duuba jara keenya, wallaahi jiruun teenya tun beeytaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama if dagate, nama if irraanfatee, waan inni ittiin if yaadatuu fidaaf. Sanuunan warra gartee xiqqoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal godheef? Rahmata nuu godheeti. Rahmata guddaa keessa jira. Rahmata ajaa'ibaa jechuudha. Duuba haalli gartee biyya faranjii xiqqoo gartee waa'ee ilmaanii irratti, barnoota baratan irratti kaleellee irraa dubbannee turre. Kaleellee irraa dubbannee turre. Jara keenya, kitaaba tooyidaa kana dhiiroo tafsiira gartee sheekottiin teenya qaraa'isu jirtu. Yaaboo hordofaa baradhaa. Tafsiira namni jalarraa eegalee gartee qaraa'isu jiru sheekottiin teenya hedduu. Facebook irrattis bikayyuu irratti. Mee nama keenya kana gartee qunnamuudhaafis tattaaffii godhaa. Ijoollee gartee Awurooppaa jirtu. Ta biyya adda addaa jirtu. Awustiraaliyaas, Kanaadaa fi Ameerikaas. Haalli gartee biyya faranjii barnoota irratti ijoollee ama 16, 18, 19, 20 akka malee gartee jijjiiramuu jirti. Jijjiiramiinsa gartee kafranii masqala fikkaayanii miti. Irra hamaa, irra hamaa, irra badaa. Maal isa yoo jette, Rabbii ijaa hin agarre maa gabbartaa siin jaan. Barnoota gartee filoosofiidha. Ummata filoosofii maali? Humna takkaa jira, bakka humna santu jira, bakka itti dhiisi. Haalli kun namni kun gartee bikka jirutti wal barbaadee wal dubbisee, nama keenya kana bikka jiru akkaataatti gartee neetworkiitti walitti hiinuu firraa itti yaannu malee hin taane. Xiqqoo gartee biitii akkaan nama sodaachiftu biyya Awurooppaa tana. Taanillee nama sodaachifti. Ta Awurooppaa tun xiqqoo gartee khaxarun adeem. Sodaa guddaa. Jarman keessa eenyu jira? Faransaay keessa eenyu jira? Dargaggeessa hangam tokko jira? Namni keenya hangam tokkaa jira? Istaatiksii gartee barbaannee Norway keessaas, UK keessaas wanni kun gartee da'waafis waa hedduuf mijjaawa. Jara keenya. Ilmaan isaaniitii hojji gartee maalirra jiranii? Silaa wallahi waan akkanaa kana faa irra daleyne, wallahi akka malee silaa gaarii. Akka malee gaarii. Ilmaan hedduu badu jiran, ilmaan hedduu alaakamu jiran, kaan farshoo baree, kaan diraaga baree, gurguddaan bade, xixiqqaan bade, idan duuba gartee wanni gartee firiin takka hin jirtu, jara keenya. Namni hedduu gartee dawwalee booyu jira. Haalli deemu hedduu nama naasisaa. Maal akka goonullee hin beeynu. Akkam akka taanullee hin beeynu. Dirqama gartee ijoollee tanya ta Jarman jirtus, ta Faransaay jirtus, ta UK jirtus, akkasumas ta Niizerlaand jirtus, bikka namni keenya itti heddummaatu. Qunnamnee waan deemu, haala deemu yoo gartee toohachuun danda'ame toohanne malee, wallaahi akka malee sila amma wooma gartee biyya alaa kanaa dhufu namni kun himatu, haati ilmaan himattu, ilmoon abbaa himattu, wallaahi akka malee nama naasisa, akka malee gartee nama gaddisiisa. Ayata Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessatti Rabbiin jee: Walaqad zara'naa lijahannama kathiiran min aljinni wal insi jee san, dhiiroo wayii gartee nurratti dhugaa taatiihi. Wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ja'u tun akkamii nama gaddisiisa wallaah. Haalli amma nuti keessa jirru, obboleeyyan kiyya, naannoon nama halaakti. Naannoon ati teessu tun si halaakti yoo ati masgiinni si bira hin jiraatin. Wallaahi yaa ikhwaanii, nama barate dhiisaa, nama wallaalaa dhiisaa, wallaahi wabillaahi namni baratee yoo naannoo masgiinni hin jirre, ganda gartee waan takka hin jirre yoo qubatee, imaanni isaa akka diliit ta'u beeytaati. Imaanni isaa kun akka gartee soogiddaan yaa'ee dhuma. Yaa'ee dhumaa khalaas. Yaa'ee dhuma. Shakkiin godhin. Quraana haa haffazu. Bukaarii haa haffazu. Waan fedhe haa godhu. Suuta suutaan, dhawataan, dhawataan. Ama shaniif maal keessatti bikka masgiinni hin jirre, bikka maal hin jirre, dalagaa, fiig, gamas, gaman oduma ja'u imaanni isaa down ta'aa deema, decrease ta'aa deema, irrachaa deema. Oduma ja'u gurbaaniif hin beeku waan biraa seena. Haya, wallaalaan maal jettaan mee? Nama wallaalaan maal jettaan? Ka waa barate odoo inni hin yaanne oduma guyyaa duraa a'uuzu billaahi shixaa rajiim. Maali boo, biyyumaa akkam Rabbi nu fide? Kheyri yoo warra wal dhungatu harkeessa, a'uuzu billaahi shixaa rajiim. Yoo dhalaan harka kennettes oduma ja'u, oduma ja'u, oduma ja'u, oduma ja'uuti amata 5, 6, 7 oduma ja'u dhalaas harka fuudhuu eegala. Harka irra kaayachuu eegala. Oduma ja'u stepiidhaan. Si galu jirtiimi? Stepiidhaan. Oduma ja'u jechuudha. Oduma ja'u guyyaa kan hayboo hay kiyyaan kun barra darasa ture, yaa akkana maarreedha, quraana barni beeka. May quraana. Wanni kun gartee si ajjeesaa deemti qalbii teetan isaan waata kan gootu faranjiin. Direct koottuuti gartee churchii koottu, maarree koottu, namni siin ja'u hin jiru. Sumarra dalagan ati busy si godhan. Okay, bikka dalagaa soo beeytaa, bikki tun bikka dalagaati, salaata bikka takka fuutee wanni goota. Fedhan mana xiqqaa tokko sii kannan hanga salaattu salaattee ifiifuu ifattee dhiifta. Sii galee, yoo namni irra si gargaaru hin jirre salaata. Kophaa ta'e hanga dhooytu dhooytee mee salaata amma nuti mana salaatu jiru kan akkatti lazzaa isaa, mi'aa isaa arguutti hin jiru. Salaata amma mana salaatu jiru kana. Nuti manam sadiini, nama afuriini yookaan nam gartee wanni salaan. Salaata mana keessaa kana mi'aa isaan agartuu. Oduma ja'ugaa dalagaa maal achi qabi, as qabi, dalagaa fiiga. Dalagaa ajaa'iba dalagaan busy godhan. Bara abbaa feete wanni hin jedhin, wallaalaa dhiisii siin jee bara. Nu warra barateen baana. Nama barate. Si liqimsiti. Yoo namni hin jiraatin masgiida daftee masgiida ijaartee ijoollees fidadhaa, maarree godhaa, dubartiinis aladaa sabtii koottaa waa caccaqasaa yoo jetteeni, isteeta jirtu kanatti nama kana walitti qabdee xiqqoo gartee irra gargaarta. Fakkeenyaa ijoollee xiqqishoo tana ni deemti, iskuula deeytee dhufti. Waan ati manatti itti neeyxu, waan madrasatti aladaa sabtii itti naqan, torbaan tokko guutuu gartee isaanis tattaaffii godhan keessaa gad naquuf. Norweey tana keessatti gaaf tokko namni san nama gartee Naayiroobii irraa deeme, ijoolleen isaa xixiqqoo. Ijoolleen gizee Naayiroobii deemtu amata 5, 5, 6, 7, 8 akkana. Gizee inni ama 5 moo akkana gartee achi taa'ee ijoolleen iskuulatti, inni waa takka hin baranne asitti. Bar waan amata 5 moo 6 dura gartee inni na bilbilee natti hime. Kana duuba ijoollee gaa kunoo akkana Yesuutu waan akkanaa isinii godhe, kunoo laalaa, kunoo akkana Rabbiin keessan kana akkana akkana yaaniin. Ijoollee gartee kaafiraatiin. Ijoolleen islaamaa tunis nu balaalti. Amma ijoolleen mataan nyaadhame, Rabbiin abbaan kiyya gabbaru tokko footoo isaatii si dhagarree higaa. Maalumaa qoy, maalii qoy mee jettee gaa ijoolleen galgala dheeyxeef kaa. Numa obsiti ijoolleen, numa obsiti. Kunoo kanallee guyyaa gartee akka ayyaanaatis kunoo Yesuus isinii fidee, si galee, isaa isinii kana godhee, isaa akkana surprise isin godhee. Hayi. Sarabbiin abbaa keenyaa tokko surprise nun godhu. Amma si galtee dubbiin? Maali? Galteef gaa ijoolleen gizee dubbiin itti jabaatte. Itti dhaqanii gaa abbaa mee ati isaa rabbiin kee kaati gabbartu hoo mee nu garsiisii jedhaniin. Mee rabbii kee kaati gabbartu nu garsiisi. Amma si galtee akka deemtee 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 amata kuma meeqa booda ama 1400 booda akka gartee kuffaaru Qureesh Rasuulaan salawaatu rabbi wasalaamu alayhi jaan kunoo nuti rabbii keenya dahabarraa tolfannaa, mukarraa tolfannaa, dhagaarraa tolfannee, timirarraa tolfannee akkana gabbarra. Insib lanaa rabbaka jedhanii mee rabbiin kee haa akkami jedhanii Rasuulaan salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Rabbii kee mee himii haa akkamii kana kana jii nu garsiisi jedhaniin. Rabbiin aayata irra buuse. Qul huwallahu ahad suuratul ikhlaas buuse. Kana gaa ijoolleen galtee mee rabbii kee nu garsiisi. Kunoo rabbiin gartee ummata biraa akkanatti karameellaas waa cufaas surprise nu godhaa waa hedduu gartee kunoo harkachuu jirraa. Abbaadhaa ilmii irraa waa takka hin beeku silaa abbaan toohida baratee aqiidaa barate rabbiin kee ka ati gabbartu abbii mee ka akkami mee nuu himi yoo jaaniin maal jaa yaa yaa Anwaar waaniin deebisuu wallaaleef waaniin isaa deebisuu wallaalee jee boo'ee barnatti hima. Onurraa dhiisi jaaniin gaa bakka ati waan hin agarree gabbarta. Si galtee malaan waan ijaan hin agarree gabbartaa. Santu dhufe ammaas. Santu dhufe. ومن العجائب hal isaan ammaan tana footoo malee arkanii jiranii. Footoon tun hangam takka dhugaa itti himuu dandeeysa ati quraana keessaa. Walaakin shubbiha lahum wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahumii tana gartee beeytee ati itti ni himta. Itti ni himta ijoollee tee. Tanaaf baradhu siin jenna. Akkam goonee sitti himna mee? Aya. Footota fannisaa sanii hojji gartee masqala irratti yookaan gartee fe'atee hunoo laal rabbiin keenya kana nu jecha fannifamee nu jecha gartee kana ta'ee nu jecha gartee sarkiraa maaliif godhee sacrifice godhee jedhanii gartee itti himan ijoollee. Okay. Akkasii. Amma isaami kun ee kunoo isaa gartee waa cufa isinii fida. Isaa akkanatti raamata isinii godha. Isaa akkanatti iskuula kana isin barsiisuu jira. Agartee abbaa. Duba ati aayata san keessaa fiduu dandeessa. Suuratu Nisaa keessaa fudhattee yoo hin baratin eessaa fiddaa? Bikki irraa bikka ati irraa fiddu eessa? Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum aayata jettu tana baaftee itti himuu ni dandeessaa? Seencharii inni jiru sanitti kaameeraan hin jiru, footoon hin jirtu itti himuu ni dandeessaa? Haya, rabbii kee gartee ati waan hin agarre gabbartaa. Yoo siin ja'an maadaa yakuunu jawaabuka mee deebisaan tee maal taati? Rabbiin kee subhaana wa ta'aalaa ka akkami yoo siin ja'an maal taha deebisaan kee? Al ta'rif jawaab jawaaba beeytaa? Deebisaa ilmaan keetii deebistu beeytaa? Maanaa quloo suuratul ikhlaas yoo beeyte isiidha irra qaraata. Suuratul ikhlaas maanaa isii yoo beeyte irra qaraata ayyee. Suuratul ikhlaas. Qul Allahu ahad maanaa isii yoo beeyte sirritti. Si galee qul jiin qul huwa Allahu ahad gabbaramaan kiyya ahadun tokko jiin achi lafa kaaye. Warra sadii ja'u dhooyte takka takkatti itti himta. Tuni qul huwa Allahu ahadiin tun warra gartee thaalithu salaasa አንድም ሶስትም ሶስትም አንድ warra jiru gartee kana dhoyti. Kuffaara Qureesh dhoyti. Rabbii 360 qabna warra jiru. Allahu samad as-samadu ka makhluuqni cuftitti haajamu. As-samadu alladhi laa ya'kul walaa yashrab. Alladhi laa jawfa lahu jee Abdallah ibn Abbas. Rabbiin nyaanne kan dhuyne. Iyyasuun Nabiyullah Iisaan alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam beelawee nyaatee jira. Khaaliqaa fi makhluuqni garaagarummaan kana jettaan. Rabbiin keenya hin nyaatu hin dhugu. Warri imma gartee isaan Rabbi ja'an kun gartee anbiyaa Rabbiiti, anbiyaadha, ergamtoota. Ni nyaata, ni dhuga. Rabbiin hin nyaatu, hin dhugu. Maleeykaanuu hin nyaattu, hin dhuydu laal. Lam yalid walam yuulad, hin dhalu, hin dhalatamu. Rabbiin hin dhalu, hin dhalatamu. Idan hin dhalu, hin dhalatamu. Kun immoo ni dhalees, ni dhalatame. Haadhaan dhale. Haadhaan dhale. Yoo fuudhee fedhinnaa qaba. Nabiyullaa Iisaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam. Walam yakun lahu kufuwan ahad, fakkaataan isaan jiru. Walaakin hal ra'ayta rabbaka, Rabbii kee agartee? Rabbiin agarree maa gabbarta waan jedhu. Nabiyullah Muusaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam, Nabiyullah Muusaan warra gartee Banii Israa'el, fakhtaara Muusaa 70, warra 70 filatee. Nabiyullah Muusaa, Yahudaan maal jetteen? Yaa Muusaa, ati Rabbiin na dubbise, gaara Xuuri Siinaan na dubbise, akkana maali jechaa ooluu dadhabne boo. Hay Muusaa, Rabbiin kiyya kana jii nu garsiisi, nuti dhadhaabbata hin dandeenyu. Arina Allaha jaharatan jaaniin, as dhaabi nu garsiisi Rabbiin. Laal, as dhaabiitii Rabbii kee nu garsiisi. Filoosofii warra durillee jirti, ilaaladhu. Dur jiranii bar. Dur zamana Nabiyullah Muusaa eegalan. Warri gartee waan hin agarre gabbartaa jedhu san zamana Nabiyullah Muusaa illee numa jiran, ilaaladhu. Maal jedhanii Nabiyullah Muusaan? Arina Allaha jahraa. As dhaabi nu garsiisi Rabbii kee. Gaara Xuriisinaa na dubbise, Rabbiin kiyya kana naan jee, maali waa hin agarre gabbartaa Muusaa? Oo nurraa dhiisi jedhaniin. Arina Allaha jahraa. Maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi? Gaafa gartee gurbaan khawaarijaa Rasuula alayhi salaam maal jeen? I'dil innaka lam ta'dil jeen. Aboo haqa dalagi jeen, haqan dalayne. Rasuulaan salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Aboo ani moo? Aboo Rabbiin bar risaalaa tana na amaneen nakkannee bar. Anaatu haqan dalayne. Jeen Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi. I'dil innaka lam ta'dil. Aboo haqa dalagi, haqan dalayne jeen. Ergamaan Rabbii gartee sadaqaa takka hire. Fuula Rabbiitti gartee waa haqatti hin dalaynee jee. Dallanee Rasuula Islaamii if qabee, rahima Allahu akhii Muusaa jee duuba. Obboleessa kiyya Muusaa Rabbi rahmata haa godhuufi, laqad uudhiya jee. Ni rakkisan jee Banii Israa'el kana daran, ani numaa wayyaadhaa'u hanga gartee arina Allaha jahratan jaani. Tanarraa hamtuun jirtu. Tanarraa hamtuun jirtu. Haati ilmaan kee dhufee, "Abba, mee Rabbii kee nu garsiisi" siin jechuun arina Allaha jahraan takkaa beek. Eenyu irra be'eef kitaaba kana? Filosoofii irra be'eef. Waan hin agarre gabbartaa siin jaan. Waan ijaan hin agarre gabbartaa. Tanaan si qabam khalaas. Tanaaf yaa ayyo nuti Rabbii kee sirraan tuynu, atillee Rabbii gartee waan feete gabbar, Rabbii keetti hin amannu nuti. Rabbii keetti hin amannu. Amma si galtee? Duuba gaa arina Allaha jaharatan jaaniin. Nabiyullah Muusaan maal godhare? Alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam. Maal jeen Rabbiin? Filadhuu fidii kootu jeen gaara Xuri Siinaatti. Jara warra 70 manguddoo filee gartee gaara Xuri Siinaatiin dhaqe duuba. Nabiyullah Muusaan jerjeree gizee gaarri bika gaara Xuri Siinaa ga'e dafee gartee isaan dura achi fiige. Rabbi maal jedhe? Yaa Muusaa, wamaa ajjalaka, maaltu si jerjerse yaa Muusaa? Yaa Rabbi, kanarraa jaalattuuf. Mee jarri hoo? Ni harkaa beek Rabbiin, kunoo na duuba jiran. Jarri gizee gartee gaara Xuri Siinaa inni jee dhuman 70nuu. Dham. Si galee maal jaan? Amma Nabiyullah Muusaan maal jaaree harka ol fuudhe kaa. Yaa Rabbi, atuhlikunaa bimaa fa'ala sufaa'una. Amma jireenya Rabbii garsiisuu deema, Rabbiin jireenya isaa garsiisuu deema. Yaa Rabbi, atuhlikunaa bimaa fa'ala sufaa'una. Yaa Rabbi, gowwooleen keenya waan dalaganiin nu qabdaa yaa Rabbi. Yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbi, naa kaasi. Yaa Rabbi, naa kaasi jeen. Akka jirutti kaaseef Rabbiin. Power isaa agarsiise Rabbiin. Jarri maal jaarree? Dhukkee fira dhawanii galan. Nabiyullah Muusaan guyyaa kaan, "Yaa Rabbi, if na garsiisii" jeen. Akkas kaa. Sii galee? Yaa Rabbi gaa si arkuun barbaada, if nagarsiisii jeen. Ebar Nabiyyullah Muusaalleen alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam, dhiiroo yoo jarri kun hin agarre ani Rabbiin if nan garsiisu. Guyyuu gaa sagalee qoonqa gartee Rabbiin hin dhageya. Lahu sawt, sawtii qaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala, sawtii isaan malte. Waada aqiidatu ahli sunnati wal jamaa. Aqiidatu ahli sunnati wal jamaa warri gartee qoonqan qabu mukarraani muka keeysaan gartee dubbisaa warra ja'u jira beek, firquma islaamaa tana keessa. Halaaka guddaa wanni aqiida jaan dubbii khaxaras hamtu. Kana duuba gaa yaa Rabbi si arkuun fedhaa jeen gartee if nagarsiisi. Nabiyyullah Muusaan. Waan hin agarree gabbartanii tanaa heddummaate wallee ganda keessaa si galee wayita kana duuba maal jeen Rabbiin? Yaa Muusaa, lan taraanii jee. Laal, lan taraanii, yaa Muusaa, nan agartu, nan agartu. Achi lafa kaa ilaalado, waan hin agarree gabbartanii warra ja'uu deebisaa isaanii gartee kanneenaafi. Lan taraani, yaa Muusaa, na arguu hin dandeessu. Unzur ila aljabal, gaara kana achi ilaali, yoo gaarri kun akkasumatti taa'e fasawfa taraanii jeen. Yoo gaarri kun akkasumatti taa'e na agarta. Rabbiin maal godhe? Nuuruma isaatti xiqqootti gad lakkise gaaratti. Nabiyullah Muusaa miti. Nabiyullah Muusaa makluuqa da'iifa. Ilmi namaa makluuqa da'iifa. Gaara jabaa hamaa kanatti gad lakkise Rabbiin nuura. Ja'alahu dakkaa, gaarri nuura Rabbii dadhabee daqiiqaa ta'e, daqiiqaa. Fakarra Muusaa sayqan, Nabiyullah Muusaan dib lafa jee, dib lafa jee. Nabiyullah Muusaan beekee gaarri daqiiqaa ta'e gisee beeyfate. Nabiyullah Muusaan fakarra Muusaa sa'iqan, gaggabee lafa dib jee. Nabiyullah Muusaan beeyfatee, tubtu, toobadha, yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbi toobadhe, tubtu ilayka. Maaltu si garsiisa kana gartee? Maal agarte jechuu? Power itti Rabbii kee laaluu dandeessu hin qabdu duniyaa irratti. Lan taraaniin akkas lanii tana, lan taraanii tana gartee Zamaksharii fi warri gariin, warri gartee aqiidaa isaaniitiif warri nahawaa maal jedhan? Lan taraanii abadanitti duniyattis akhirattis Rabbiin arguu hin danda'amu warra jee jira. Baaxila san. Wujuuhun ilaa rabbihaa naadiraa jechuu jira Quraana keessa. Fuulli gartee Rabbiin agarti. Irra gammachuu warri jannataa Rabbiin subhaana wa ta'ala arku. Allahu akbar, Allahu akbar! Si galee? Rabbiin arku. Duuba akkamiin Rabbiin arkan? Akkitti agartu Rabbiin subhaana wa ta'ala, akkitti agartu. Namni Rabbiin arkuu feetan jee Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi, gaafa gartee qiyaamaa jechuu, gaafa gartee qiyaamaa salaata shanan isinitti hin qadaawin jee Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu. Namni Rabbiin akka gartee ji'a kanatti laal arkuu fedhe salaata shanan qadaan godhinaa, yeroo irra salaataa. As deebii duuba duniyaa irratti namni kun Rabbi subhaanahu wa ta'ala gaafa qiyaamaa akkami kaasa? Vooltii akka ati Rabbi laa arkuu dandeessu irra si kaasa Rabbiin. Barammaati fakkeenya saanaa meeqa nyaatta? Ruuza saanaa guddaa tokkos dura kaayan ni takkata malee namni irra guddaan ruuza saanaa guddaa kophaa isaa fixuu hin danda'u. Hin danda'u. Saanaa xiqqaa tokko gartee firdi fixa. Ruuza saanaa tokko nyaattaa isaa jennu yoo feete. Immoo gaafa qiyaamaa saanaa 20,000 nyaatta. Saanaa 20,000. Saanaa 20,000 kophaa keetiin nyaatta. Fatasawwar. Saanaa 20,000. Si galu jira? Saanaa 20,000 kophaa ta'e wayita nyaatte. Kan udaanne, kan fincaanne, kan waan takka hin jirre. Dubartii 100 hojii rafuu dandeessa halkan tokkotti, 100. Si galtiimi? Halkan tokkotti amma ati shanii hojii rafuu hin dandeessu. 100 humna ati qabdu laal. Guddina kee yoo. Idan vooltiitti Rabbiin subhaana wa ta'ala laaluu dandeessu Rabbiin sanii hojii gartee si uumaa jechuudha. Maaliif ati man dandeessu? Nuura Rabbii beeksee si fixa eega gaara san daaraa godhe. Tanaaf gartee warra. Waan hin agarree gabbartaa warra siin ja'u dandeessu kana deebistaaf.